Ustee maaliif dubbattee woboodhaan waa jettee arraba kee baaftee maaf isaan arrabsitee akkamiin dandeessee isaanii waa jette? Dubbadhu maaf ustaa mee maaf arrabsitaa woboo koo arrabsuu woboo kee arrabsuu woboo keenya arrabsuu woboodhaan waa jechuu akkamiin qudhitaa? Siin baana obboleessaa atiis obboleettii woboo keenya arrabsuu woboodhaan waa jechuu diina cinaa dhaabbachuu maaf hin dhiifne woboodhaan waa jechuu? Mee dura hubadhuu suuta addaan barii gama tokko qofaa mitii gama hundaan laalii. Ustee lafaa kaatee dubbii diinaa fuutee diinaa wajjin kaatee dibbee maaliif tumtee diina gammachiiftee woboo koo aarsitee. Dogongoruun jiraa wallaaluun ni malaa hunnootii baradhuu kee hirriibarraa. Dogongoruun jiraa wallaaluun ni malaa keetii baradhuu hunnoo hirriibarraa. Maaf dhaaba keenya maqaa xureessina? Sa maaliif qoy maaliif woboo arrabsina? Isaan eenyuuf ja'anii qoy eenyuuf ja'anii alatti bahanii baala uffatanii garaa fi dhiisanii gaaratti galanii. Mana isaanii oowwaarraa bahanii ilmaan qaalii dhiisanii warra fi gatanii sa eenyuuf ja'anii qoy eenyuuf ja'anii gaaratti galanii argatan nyaatanii dhabaniis dhiisanii bineensaa wajjin daggala galanii. Sa eenyuuf ja'anii qoy eenyuuf ja'anii bar eenyuuf ja'anii mana fi dhiisanii warra fi gatanii ilmaan fi qaalii dhiisanii lubbuu qaalii kannanii gaaratti galanii garaa muratanii. Qabbana hin jenne hurruma ni fanne hirriballee quufee takkaa lafaan kaane bar qabbana je'ee kumbuna nuffanne arra kanan fedhu je'ee nyaatan jijjiirranne qabbana hin jenne qabbana hin jenne hurruma ni fanne hirriballee quufee takkaa lafaan kaane bar qabbana je'ee kumbula nuffanne arra kanan fedhu je'ee nyaatan jijjiirranne si eenyuuf ja'anii qoy eenyuuf ja'anii bar eenyuuf ja'anii gaaratti galanii harkatan nyaatanii dhabaniis dhiisanii qawwee fi qabatanii diinaanis lolanii lubbuu fi kannanii sabaafis bahanii gaaratti galanii bineensaa wajjin daggala galanii bineensaa wajjin daggala galanii. Mee takkaa qoy takkaa siin baana kan lallabu siin baana bar saba koo kan dheekkamu bar sumaan baanaa kan waboo arrabsu kan gaafii dura arraba aansu bar sumaan baanaa kan waboo arrabsu kan gaafii dura arraba aansu. Takkaa yaaddee fi beektaa takkaa waa gootee fi beektaa takkaa bira dhaabbattee beektaa akka waan bittee kaayyattee afaanii lallabdaa innumaa hin qaanfattuu afaanii baafattee arrabsitaa akkamiin arrabsitaa? Akkamitti arraba isaaniif qodhitaa? Kanaan galata isaaniif galchitaa? Kanaan galata isaaniif galchitaa? Akkamiin si dandehe afaan kee dubbachuu osoo hin laallanne waa hunda darbachuu waan afaan si dhofe firraahis baafachuu akkamiin dandeesse waboodhaan waa jechuu? Akkamiin si dandehe afaan kee dubbachuu osoo hin laallanne waa hunda darbachuu waan afaan si dhofe firraahis baafachuu akkamiin dandeesse waboodhaan waa jechuu? Dubbii diinaa fuutee diinaa wajjin taatee isaan arrabsitee diinaa wajjin taatee waboodhaan waa jette. Waboodhaan waa jette akkamiin dandeessee isaanii waa jette akkamiin dandeessee isaanii waa jette. Mee firraa hubadhuu kana dogongortee dhifama gaafadhu itti balleessite. Mee firraa hubadhuu kana dogongortee dhifama gaafadhu itti balleessite. Isaan bar namumaa, isaan bar dhiirumaa, isaan bar dhalumaa akkuma keetii barbaadan jireenya gaarummaa dhabaniiti miti kan isaan baase gootummaa. Dhabaniiti miti kan isaan baase gootummaa. Saba isaatiif je'ee lubbuu isaa laatee lubbuu qaalii sana sayyoomleen callootee. Kottu narra deemii siif haa ta'u dildila mee kottu bararii siif haa ta'u goflaa kottu tarkaanfadhu siif haa ta'u miila kanallee siif godhu yoomiin sin madaala. Kottu narra deemii siif haa ta'u dildila mee kottu bararii siif haa ta'u goflaa kottu tarkaanfadhu siif haa ta'u miila kanallee siif godhu yoomiin sin madaala. Woboo gaachana koo jabaadhu lammii koo ati anaaf baatee tiyya baasuuf rakkoo yaa foon koo jabaadhu qomoo koo siin baana woboo koo. Si eeggachuu jirraa rabbii gadiin abdii sirraa kunne ati abdii teenya tanaaf si eegganne jajjabee waboo koo ilmaan abbaa biyyaa si eeggachuu jirraa ilmaan Oromiyaa jajjabee waboo koo ilmaan abbaa biyyaa si eeggachuu jirraa ijoolleen Oromiyaa. Waboo nuuf jiraadhu gaachana koo umrii nuuf dheeradhu fayyaa nuuf arkadhu bakkuma deemtutti milkumaan galadhu abshir ni injifattaa jabaadhu falmadhu. Abshir ni injifattaa jabaadhu falmadhu. Waan na dhaggeeffataniif hedduu galatoomaa. Ana obboleessa keessan walaleessaa Obsaa Khiyaar. Woboon ni jirti, ni jiraatti, ni milkooyti, injifachuufis ni teessi insha Allah. Hanga isin injifattanitti, hanga woboon injifatanitti waan dandeenyu isin cinaa jirra. Woboo koo jiraadhu. Jajjabina siif hawwina. Waboo bakkuma jirtutti umrii nuf dheeradhu.